Laal. شكرا يا ربي. Osoo na argita onlaayinii irratti haaboo. Taap taap godhaa yaaboo ምንድን ነው? ታፕ ታፕ godhaa ka. ታፕ ታፕ godhaa waallee ol darbaa baabooyi ምንድን ነው? Maal zimdi wayyee taap taap godhaa. Juwaat keessaa bahi ka ati banii faxxuun kee meeshaa bakka ba'alla. Nama sadinatti eliifi seen na orge. Juwaadii ban. Ati kee waa darbaa fi wallee sadaqaa wayii waa darbaa fi akkas malee ishiin jettu amma. Faxxuun kokko. Wallaahi. Faxxumaa dhuftu moo haa dhiiftu haa? Faxxuun. Anu wallahi si darbu jira sanuu si kadhatanii abaaboo si kennanii bar. Wallahi abaaboo si kennanii kokka fayi. Wanna chiiftu sun maal isa? Isin lamaan jidduun ifu kun maal? Waanuma ifaati. Kaameraa walitti. Beenaa hay ta'uu Kamtu irra bareeda dhugaa waaqa. Takka takka namni tana jettan namni faxxuum jettan takka. Namni jaartiin ilkee Maali? jaartiin ilkee qabdu fakkaatti. Itti seeqadhu itti seeqadhu rabbi sodaadhu. Boolkanii qaba maashaallah laa. Wallaahi garaan na dhukkuba. Ayyee takkaa fi lama dafaa matta. Ishee kana feenu jennaan achi. Ilkee hin qabdu hin qabdi ilkee maal Ni qabdi, ni qabdi, ni ni qabdi laa. Kee Kun gurguddaa. ilkeelee bareeddu. Maal feena? Ayyee hofla waan nama barreessu. Jaarti dulloomte fakkaatti wala edda hin qabdu. Maal dhufsanii nama ta'an. Bakka isin jibbeenii ture akkana naan jette. Muka mirchaa Okay. Galatoomii Kuntaala. ibsa. Jarana kuntaala. Okay. Lammaar ati duraan. Kuntaala. Kuntaala. Ani kuntaala joo. Adabbiin kun oliin dhageettanii adabbiin kun takkaa oliin. Egaa anis adabuu hin danda'u. Yoo isin taaptaaf isin komantii barreessitu. Okkoo koomatti Waa'ee malee. fuudhii naafii fuudhii qofa odeessitu isinoo. Maali isin taaptaaf godhaa malee joo? Gurbaa usikaa ni gaha. Yoomuu wal fuutanii haa ta'u wal fuudhan. Kolfullee ijumaan laaleetiin hin dhusa koomentii bada bada. Hin kolfus hin dubbadhus deebii isiniif hin deebisu. Hin aarin ammoo ishee. Haa, gaafii si gaafataa dhuyi. Amaluma kiyya sun koomentii badaa laaleetuma callisaa si hin dubbadhu, si hin kolfu, si hin argu natti mul'atu jechuudha. Ilaalli ajaadhaa dhugaa. Hin ta'u. Jaartii. Waan dhabdee. Sumaayil. In seeqadhe malee waan kolfen se'inaa ishee. Maa jirroo si yaadaniiti bar. Seenaa fi koo si yaadaniiti bar. Ayinoo aqaallo. Si yaadaniiru. Yoo na saamsanis natti hin ooqu, yoo na arrabsanis natti hin qorru waan ta'eef. No, ara namni nama arrabsu hin jiru dhugaa. Asii namni si arrabsu hin jiru garuu waan hin beekaa achi yoo ta'e malee. Mumkin asii gaafii si gaafataa jiru malee waa biraan jiru. Yoo na arrabsanis rakkoo hin qabu. Maaliif suuraa kiyya beeka malee namni nan beeku eenyummaa kiyya. Kanaafuu isaanittis mufachuu hin qabu. Abaaboo sadii ol darbaa amma darba. Abaaboo sadii ol darbaa. Ati ajaa'iba qabda naaf yaan jaartii namaati jedheen deebisaa kee. Okay, Sabboonaa galatoomi qaalii namaa. Sabboonaa Harargee. Harargicha koo galatoomi. Lola abaaboo guutaa malee. Ee akkasitti ol daddarbaa dafaa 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 walirra walirra. Maali mallisaa, thank you. Maali mallisaa. Mee ol daddarbaa kaa waan qabdan daddafaa. Fiqir, thank you, na jalaa cufamee jira. Tap tap tolchaa mee. Speed challenge nama baramtee jirtu double. Double dafaa. Naafiyyee bareedduu. Balaa kun hin galchinaan jiraachuun barbaada qeerroo. Qeerroo. Isa Jiraadhaa jaaladha. ta'ii. Waa takka warra waan arrabseettaniif nama 100 ho'i jala jirtan maal hojjettan? Banee jira amma, banee jira kaa waan qabdan amma doubleiidha bar. Ana akkoo isin ammoo isinu bar. Nan beeka akka jirre isin ammoo isin nyaannu si yaadaniiru, si wajjin bashannanu si ilaalaniiru, si yaadaniiru jedhetani malee akka jirre isin ammoo isin beeka bar. Garaa isaa nyaadhaa baraniin kun. Na jaalatan immoo. Eega. Si jaalatanii bar, si jibbanii miti bar. Jaalala. Naayimaa warri isa jala jirtan nama dhibba meeqa wayiitu jira. Lakkoofsa takka takka naa barreessaa warri isa jala jirtan. Koomantii biraa dhiisaa, lakkoofsa tokko qofa bira barreessaa. Ati naa laal immoo. Hin tashkormomin adabadhu takka. Haa, tashkormamaan jiru illee. Miira keessan galee moo? Dhugaa galaan jiru. Lakkoofsa tokko jechuun kee maal jechuudha amma? Warra si jaallatan jechuudha? Okay. Na dhaqan immoo haasawuma kiyya fudhatanii si jala barreessu jiranii milaa haga isaan na jaalatan argite. Garuu na bira hin jiran. Dhaqanii naaf barreessu. Qubee tokko tokko barreessaa warri naaf jaallatan jiru. Bakka warri naaf jaallatan. Dhiirochee, dhiirochee, laa ilaaha illa. Biqilatii qabu jechuudha. M F M fi R maal jetti? Si dubbisu jira, koomantii kee ilaaluu jira. Okay. Tajaajila baateetti. Inni naaf ta'e eenyu hinaafu? Ani moo lakkii lakkisaa akkamittan hinaafaan? Isinumaaf malee isinumaaf hin jedhe. Taatu bar. Sirra naqa'u jiraniiti. An dura ittiin jedhee bar ofitti naqaasisinii qosxob jedhii. No. Ani manama guddaadha naaf. Maakuloo meerree tan tashkomamaa jira moo? Oromiyaa, thank you. Ragaa jedh, ija kanallee akkana bobaasi malee akkana ija xixiqqeessanii akka nama ilaaluun tun hin taatu ishee. Isa. Poocha, maal jechuudha amma qo'e, maal ta'u jirta? Miira keessa seenee ta'uu danda'a laata naafi koo? Waa jirti. Guyyaa tokko. Wallaahi naafi laa kun Barbaree turaree barbaree shiroo gurguruun achi argameefi. Miira keessa galaan. Ani galaan tap tap godha. Qaalii kiyyaa. Ara tap tap godhamee waan tokko tapha dhumaa nu moosisaa, mee nu taphachiisaa seeraan anaafis illee. Uummata hattuu. Anaa moo isanu malee anaa koo inuma siin jette wallaahi. Maame miira keessaa bahee ofii keetii biroo miira keessa jirtantu fakkaata. Ha? Sumayya, miira keessaa bahi. Biiftuu eenyu wal jirtan? Haasawaa kana hin barbaadu. Deemi deemaatii. Maali? Qoy, ani maa wal arrabsitan? Koomentii jira ofumaa keessanii maa wal arrabsitan? Inni koo girrim nama jettanii bar. Nama tokkoofis jettanii waliin arrabsina. Oli waan takka bar waliin beeytani. Koomentii jala namni akkam wal arrabsa waa Allah. Galatoomi, bareedaa namaa. Naafi akkana jedhan immoo. Sirkaa galatoomi. Isa bakka. Akkam? Gaafii. Gaafii xiqqoo miti garuu beekaa gaafachuu hin fe'an. Ta akkamiiti? Ilmoo qabdaa argatteettaa siin jedhan. Ilma argatteettaa siin jedhan. Ee, argadhee jira. Meeqa? Tokko? Ee. Salaamu alaikum. Sinii galee qeerroo. Miira keessaa baha. Intalli mucaa qabdi. Eesni baha alaikum salaam. Uummata kana jalaa bar. Tap tap godhaa. Boollas yoo seenan nama baasanii bar seenanii. Mee tap tap godhaa, tap tap godhaa, mee gaafii keessan biraa dhiisa. Rakkoon qabu, inni godhuma jiran fuudha ilaala tokko. Maal jaarsa dha? Aqabaa jedhe. Ofiif gaafata. Warra balqaa koomantii argatan gaafate. Maal jedhama, miira keessaa ba'a malee jedhu. Galatoome, alhamdulillah. Jirta, jirta. Isiniif jira wallaahi, alhamdulillah, isiniif jira. Tap tap godhaa kaa, maal taatamme? Ara tapha tokkicha seeraan na taphachiisa, asirraa bayaa. Baashaa. Tap tap godhaa, tap tap godhaa. Ofii fi Neymaarii. Maal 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 ofii gaafadha ree? Ijoollee, maal taatan isin dubbinetti hin barbaadinaa. Jaaladha isin cufa keessan kana beeku. Ka isin hin beekne cufa keessan. Namni isin hin beeku garuu kun jaaladha. Oromiyaa galata. Dhugaa nan fuudhaa. Naafi jirtaa jira. Ani immoo maal jechuudha naaf silaa har'a durba fakkaata maal silaa durbaa fi garagaraa durbaaf kan shamarre moo maali? Durbummaa jechuudhaati. No, naafi har'allee dubara fakkaata. Duraan dhiira fakkaata. Naafi. Wal agarreerra naafiidhaan. Oo hin sobin. Naafiidhaan achitti wal agarreerra jedhaara. Akkasiin jira jiru. Innaa naafii koo bakka hin badinii. Ijoolleen gaafii jiras dhufanii si haa gaafatan amma. Jedhanii. Tashkormamin immoo miira keessan gadi. Duraan. Ayyee. Naafii koo miira keessan gadi jira ijoollee. Akkam hin galle, akkam na hin galle meera kun. Anaa miti. Miira keessan gadi siin jiran bare. Anaa miti bara. Kan akkasiin jira. Biraa deemte duraan natti dabee isiniin jedhe qo'ee maal taatan haga si biraa deeme sitti tolee haga akkas taate sitti tolee haayi. Ara taa'a. Walii gaafachuu barbaadanii amma gaafii keessan. Anna. Na sana dubbisi abbeeca. Keessaan na dubbisi. Warri keessaan na dubbisii si yaartanu deemaa kunoo amma. Kunoo amma dhaqaadha. Dhaqaa. Haayi. Situ na erga isaa keessaa na dubbisi jedhan dhufanii asiillee wallaahi. Waalaikum salaam warahmatullah. Kunoo Maal asiin akkanaa jiraatu. Dhiifama dammatiyya dhugaanii qalladee sanyii. Rakkoon qabu akkasinitti tole wallaahi naafiyyee. Naafiirraa qabameen jira, qabameen jira, qabameen jira. Waalaikum assalaam. Maal jedhan? Gannee Saalee. Best ijaazaa buusii gara Jimmaatti. Okay. Qo'eet Jimmaa dhuftee daawwattu dhugumaa naafi. Qaldiin qaldiidha. Biyya keessa jiru, bakka hin jiru. Dura ta Finfinnee dhuftee suuraan hojii qabuutu keessadha. Amma Jimma dhufee daawwadha. Egaa. Oh, dhufee dhuftee jiru masaraa fa'i. Masaraa abbaa Jifaar kana fa'i daawwattee si daawwachiifnee fataa itti galta kanas. Waa biraan jiru. Na daawwachiistanii fataadhee gara. Maashallaa. Kan biraa maali? Daawwatanii fataadhee gara. Maashallaa wallaahi. Maa rakkoo qaba bunaafi? Waa tokko wanti badu hin jiru. Shannannee fataa jennee daawwannee galla bar. Bar haasawaa keetu natti tole. Naaf taatee bar. Dhugaa kottu. Daawwachiistee. Eega daawwachiisuudha ijoollee. Daawwachiisuun beektan Maal kun manni kun jedhee gara biraatti naannessa fuudhee fuudhee. Maa isaan. Dhiisaa waan akkana.